وصحابه أجمعين. وبليان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجايا في رحمني بكجرتن هندت سن هذا قبو سن جنة يرو ديراف فيجي تنرتي ولين إمالات الري فيجي دبرتي سنرتي إمالات ديرا وجديمات الري بيا ألافي بيا خيسا هردفلوني هدون فيجي سنران وان بيا ساني خيستي ديماجر هندا كاتا دعوة دا بكنوتي أفيد أبا نجيشورا هندا اللي إثيوبيا غوتو يوا أوروميا غوتو سنتين بكنوتي بوباني هندا هاتي كاتو هاغودتو نوجين قودتشا نوجين إمالا لغبون نوجبوها غاربانوس نوجبها فغانوس لهانوس أكاسيتي يرو إيراف waa'ee diin laalchisee waa'ee amantii laalchisee hordoffii adda addaa obboleeyyan keenya waliin taasisaa turre. Namoonni hedduun kallattiidhaan yeroo nuti waan san hojjechaa jirru kallattiidhaan nu wajjiin hordofaa ture jechuudha. Nu wajjiin qoodarraa fudhatu. Kunis irra deebii waan sanii akkuma isaa mijaa'utti hordofaa yeroo dheeraa ture jechuudha. Torbaan dabre kana keessaa waan nuti si yaadiin isinilleen yaadiin peejiin irratti akkasii hordofaa turre sun tasuma qilleensarraa dhabamte hordoffii adda addaatii fi tattaaffii waan san deebisuudhaaf tattaaffiin adda addaa taasifamaa turtullee ilaa irratti milkaa'uu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu peejii haarawaa tanaan badala hawaasni irraan adda muran hawaasni odeeffannoo dhabu hawaasni hordoftoonni jechuudha warri nu hordofaa jiru akka odeeffannoon dhabneef yoo dhaamsa tokko tokko waan isaan fayyadu akka asirraan dhaga'uu hin dhabneef peejii haarawaa tana bannee tanarraan hawaasa qunnamuudhaaf bismillah jenne jechuudha. Kanaafuu peejii tana hawaasni hundi akka tana jijjiiramte beekee bakka jirurraa waan kana walii ibsee walillee hubachiisee akka peejii tanarratti wal hordofnu yoo rabbi fedhe inshaallah dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Maaliif akka peejiin sun dhabamte eenyu akka dhabamsiisee sani rabbumaaf dhiifna. Diroo nabiin saamse hiikkan akhiraadha jedhani waan asis saamsame achitti hiikamaa tunis achi keessa jirti. galmee bubbultee banamtu yoo addunyaa irrattis banamuun siini mala bubbultee guyyaa fuula rabbiitis banamuun ni mala namni peejii san irratti wanni dalagame sun galmeen siidha guyyaa namni fuula rabbii